Baay'isawee jechuun nama akkasiiti. Ay biroo bakara እንዴት ነው? ተመችቷል አይደለም? Kolfiteere በእናትህ በእናትህ በእናትህ። Hin koofne, hin koofne wallaahi. Qaallichi keeratti dhufee Viidiyoo kee arge gite ati akkatatti jettu viidiyoo isheen irratti godhanii ruu ishee kamaal jettaan ruu maal jettaan gooru goo ishee kamaal istaan. Starting sheekamaaliin jaanii bar deem sheekamaal hojii taphadhu ennaani sheekamaaltu na dura fiigee naan jaabar. Na dura fiigee. Ee, akkas jaabar sanuu. Way Ingiliffa isaanii bar waan an ta'e guyyaa sammu. Way sheeka. Amma Wallahi kaa. Sirraa wani jiru jira, waa'ee gama keessatti wal qabatee waan muddateen uummata keenya beeksisaa jira. Haa ta'u, shirri guddaan tokko akka jirus adda hubannee jirra. Ati baratullee baattu nuti wayi xinxallabee waan ta'eef waan TikTokii kanarra jiru. Akkuma doktoroonni fi maayyimoonni walitti qabamanii yaada sii kennan, silaa geemni sun akkas qaalichi si godhe guyyaa bira qabadhu siin jedhaniitu mogguma sana achirraa si oofuu qaban malee, waan fiddan kannaafi jechuun sunis xiqqoo na aarsite. Maaliif namni hawaasii kannu miira keessa hoo galee malee akkamas siin kannu. Guyyaa lama. Laalillee hin barbaanne, ani deemaa galaa akkasuma namni yaa'ee guyyaa biraa fala mari'atuu barbaada malee akka namni waan haa kennu tolchee hin barbaanne, nama kadhaaf dhufee miti. Yaa, hoggoo akkas jedhu sani dubbiin sunis xiqqasho garaana gubde. Haa ta'u garuu, Kingi Kamaal, kalee mudannoon si mudate waan hedduu garaa nama nyaatu. Mucaa keessas mucaan kun sabboona wajji nama geema taphatee ture. Waa'ee Oromootis ni beekaa. Geemas maal akka ta'e ni beekaa. Nama geema faarawaa miti. Inni nu namuma nama qabeessa qallabuu dhabe malee nama nyaatee hin quufin fiddee atis asii mataa wajjin nu dhoofta. Itti dawwalamaa ture bari, itti dawwalamaa ture. Haadha feraa Itoophiyaa jedhee na taasa akkana qabi kunoo adii gurraacha haga keenyatti wasabaa jira. Namatu itti dawwala, namatu itti dawwala, bilbilaan haasaa ture gurbaan. Si galee? Ammallee shirri lammaffaa TikTokii message no good comment jedha, inni mataan isaa mana wayiititti, mana raachuutitti. Commentii jalatti alaabaa abbaa gadaatti X kaayanii alaabaa Itoophiyaatti irratti right godhanii tol ergan viidiyoo wayii argee ture. Shirri akka jiru qabatamaadha. Ani shira sanirraa dubbatuun barbaadu beeyta garuu. Yoo namnummaan biraa irraa haasa'e malee ani irraa haasa'uu hin barbaadu. Laakiin ani wanni Geema qabattee fi akkaataan itti eegaltee nama rakkisa. Waa sheeka, wanni Kamaal, wanni ati beeku qabdu. Geema kana qabachuudhaafuu nama meeqaaf dawwaltee, meeqa keessan dubbiftee, meeqan fuula dura dhaabbattee, rakkoo meeqan agartee geema macarashaa kanarratti tapha akkanaa kana sirratti taphatuun na aarsan. Maali beekta? Awwaanni siidhaa mallee abbaa feetiin gaafatini hawaasii kan nu namaatti gaafattee geema na qabsiisaatu sanii miti, hawaa Oromoo moosisu isaanii miti, geema kee qabadhuuti siif beeksifnaa itti oofi. Ammas waa'ee Geema kiyya nama jabaa barbaannee, nama jabaa barbaannee mooyatamus mooyatamuun moo'adhamuun carraa kiyya mokkoruun yeroo gabaabduu keessatti nama cimaa nama daalu yaani nama giftara qabu. Ani wanni an barbaadu immoo namuma xiqqaa fidee, nama ittiin darbine fidee mooyadhellee galuu hin barbaadu. Namnummaan taralleen kumuma takka lamaan akka na mo'atee galuu hin barbaadu. Nama xiqqoo harakaata qabu laalee, warra soddarraa tahee, arabarraa tahee laalee ni fida. Oromoon nama hoosiftii na tabsiiftii ni dhiiftii guyyaa masaan laala. Yaa, garaa na nyaatte. An qaallichi irratti dhufee bar geema natti argee ni taphannaan naan hin taphadhu hin jeenan. Ruu ruu jala go go star Kamal she Kamal jettaan viidiyoo wayii kutanii na erganii ammallee. Ammallee raachuun maaliif dhaabde Kamaali waliin jennaan, ati Kamaalii miti, anaafsitu waliin taphatennaa, your brother jedhaan. Annoon viidiyoo akkasii sanis argee. An taate ala kanaa hordofuu hin dandeenye. Amma namni rakkoo Raajuu hojii taphatee yoo raajuu hojii taphatee hin dhugaadha. Ee, raachuu waliin taphatanii raachuun mooyate jedhaan. Raajuun maaliif hojii taphata ree? Namuma akkanaa kanaa hoo namuma. Anama Ee, sila baandiraan tun. Sila akkam ture? Kan ka itti dhaquu didde sunuyyuu obboleessuma keenya Oromoodha. Eega isa waliin hin taphatin nu waliillee taphatuu hin qabdu jettanii ari'uu qabdan hundi keessanuu. Seerrichi isaa ilaalchi gaariin akkas ture. Ani amma ijoolleen maal naan jedhan, asi si dhorganii raachuu bira erganii raachuu tapsiisanii mo'achiisanii. Kunillee shira tokko namni jedhu baay'eedha namootuma gurguddarraa. Gurri na dhaga'u haa dhabu malee gochi sunillee xiqqoo isii waa si keessatti uuma. Namni achi akka na waliin hin taphan alaabaan kun ka Itoophiyaati jedhee dhooggellee Oromoma. Namni Raachuu bira dhaqee tabsiisellee Oromoma. Yoo laaltee jechuudha. Saa walala. Natti dhaga'ama xiqqoo. Laakiin Raachuu viidiyoo isaan irra erganii maaliif adda kuttee maaliif adda kuttee jedheen yoo gaafatu, kiyyaaf ka isaa dhiisi, ka isaa dhiisi, ati brother isaati, ati isa dhiisi jennaan, inni obboleessa kiyya jedheen viidiyoo xiqqoo isii kutanii na ergan. Raachuun akki godhuu qabu, manni kunis kakamaalis kiyya eega san didde deemi jedhee odoo gad darbe, is it okay? Waan baay'ee natti tolu san inni sin goone. Haa ta'u, kanan dhiisaan maal godhe, waan gootu maal qabdaa? Daa dubbii Raajuu santu xiqqashoo na nyaate, garaa na nyaate. Beektaa, maaliif kana dalagaa inni nama tokko, nama Oromoo tokko ta'ee, amma waan yeroo sanatti qaallichi karaa hedduu natti arge, irraa deebisaa kan arrabsaa ture, arrabsaa ture gan beekutti. Baalageedhaa maaltu waa'ee alaabaa keessa si galchee ustee geeman taphattu jennaan, qaallichi kamaan na dura fiigee naan ja'a. Karaa ati duratti fiigden beeku, mobaayilli keetis xiqqashoo si rakkisaa ture. Waa'ee mobaayilaa wal qabate. Mobaayiliin haara'u malee, mobaayiliin moofaan hagana kana qaama irraa itti taphataa jiru kun mobaayilii maga dhiyoo kana bitamee 5G dha. Ittiin ashargee ittiin watalaatiin geegaadha. Akka biyya kanaatitti jawwaaluma wayyoo qabu, iPhone illee ta'uu dhabu malee jawwaaluma wayyoo qabu taanii mokkortima waan Rabbi akkas godheef irraan beeku. Nasiibuma jedhee yaada. Laakiin an ka kana caalu, ka kana caalu, ka qalbii kiyya na cabse, ustaazota dabalatee, darasaa darree akka teetii kana dabalatee, muujizaadha. Sheekota ulumaa dhiifamaa gaafatu. Makka jalatti akkas ta'e jedhee darasaan darreen akka keetii kun yoo narraa waraabu hirriba dhabe. Nama guyyaa takka shuuf warroonni akkanaa jedhan kun Ramadaana keessa nama wayii waliin rakkadhee funduuqa Abbaa Jifaar kana gad ari'anii sheekotum gurguddoo makiinaa gaarii qabani, manallee qabani, shaanta boonnaa ka'a jedheeni nama sadi afuritti bilbilee ustaazota kadheer irraa dhabe. Har'a akka waan ustaazota jaalattee maal jetti? Ustaazotatu itti ni yaabate. Ustaazotatu abaare. Bar ustaazotuma guyyama tokko bishaan tan binneen. Sigalee? Yaa dubbii jajjabdu. Akkasii waan godhuun qabu, wanni taree taree of duraaf geeba guddaadhaan iPhone wayiilee namni garaa UK kana naa erguuf guyyaa 15 keessatti. Zadiin isaa maal inni sila haarofti itti na arbataa shariidha 14. 14. iPhone 14 si ergaa naan jedhee, yoo akkuma laaptooppii Naziraa Jinuuraa torbee tokko ture bilbila gadi cufatiin warri baay'isawee kun immoo. Wayi Sheekamaal bara eda bakka manaama hundaan si arge beektaan, Sheekamaal kun wayi fajjeesaa akkamii, dubbiin tuni rifaatuu tanarraa akkamii, waan aan wannin akkas jeefi ati qaallichaan wal argattaa, Rabbii waliin agartu jedhanii wal qabdan. Namni kaan asiliin faan firija keessa seenii taphadhuu siin jaa, sitti qallatuu isaaniiti beekta. Mee firija keessa seentee taphattaati? Ani orientation ma fudhadhu dadhabe, homa dhagoo dadhabe, ka dawwalu jawwaalli kun osoo oo'e, ani yoo amma laayii bira sa'a 2 ture akkana ofitti yoo qabde hin natti oo'a. Jawwaal akkana qabi hin oo'u jawwaalli kun, jawwaalli ittiin taphataa jiru kun. Jarana jawwaalli namichi na bira jirallee talaajaa kaayi na dhamaasan, garuma deemee asuma deebi'u wallaale, bilbilli waan biraa kana. Bilbilli oo'ine, waan Rabbi qaddare. Maal amma gaazexeessaan gurbaan afaan bal'aas waan jedhu. Muujiza wal arguudha, ani namicha hin arga, namicha natti as hin baane. Namicha yoo arge. Nuti immoo hoggu ati namicha as argifte si dhabamaa, qaallichaa nuti as ba'a. Si mana qaallichaatiin dhaqe moo eessan jira jeetiin gizee gizee si barbaadu. Taateen tuni gurba asiin dura gidi ani TikTokitti haarawatti dhufu, gurbaan wayii Abdii Diimaa walaloo haasa'u tokko beektaa biyya Arabaa kana. Abdii fi ijoolleen man biyya Arabaa jirtu kun paartii gara garaati, tapha beellamaa beellamattee ijoollee ganda tokkooti. Laakiin rakkoon jaraa kun warra mootummaa biyyaa deeggaruu, kun warra mormu walitti dhufuu dadhabanii halkan guutuu biyya Arabaa kana jiranii nama 1000 olitti hordofa, walitti dhufuu dadhabanii dhiisan. Inuma hafe geemni sun. Ijoollee wayii tana dura ji'a 5 6 dura akkas ani yoo san TikTokii kanaaf haarawaa garuu hordofaa ture. Abdii gurbaa ila walaleessaa tokko akka biraa walaloo haasa'u tokko biyya Arabaa kana keessa jira gurbaan sun. Mudannoon sun walitti dhufuu dadhaban ati ergaadhu ati ergaadhu ati erga asitti dhufu baay'ee deebi maalii deebi. Gurbaan tokko qabamee biyya jira jarri lachuu warra walaloo kan ajaa'ibaati. Ijoolleen sun wanni rakkoon akkas wal arguu bara namicha arguu hin arga. Istaal ta'e akka kee kanatti natti as hin mul'atu. Harkisee waan jedhu natti as hin mul'atu. Ani ufuma bichaa arga. Maal qaba silaa wanni qaalichaa kaadhee utuun dhufee hin jee bara silaa kalee. Maaksii akka qaalichaa sun. Akkana jiraasi? Abuusa laa kabade kan jedhu ani namnummaa namicha sanitti dawwalu naa galuu dide Oromoo isa akkamii. Namuma dhiyoon tana geemu hojii taphatanii achi hin qabinaa. Namni hojii dawwale namni hariiroo inni hojii qabu nama sani. Ati sheekha dubbiin tunis dubbiin jirtu dhaggeeffadhu. Baandiraa abbaa gadaa namuutu jaalata. Baandiraa taan sammaan kaa'e Oromoo barga yeroo hedduu onlaayinii kanarratti tiktook irratti baandiraa taan saniin beekani. Ila dhagaye. Antana dura gidee toktokii kanaa dhufu alaabaa siftara kunoo abaa ofirraa qabu san. Isa godhadhe na jala seenee ilaaluu dandeetta. Isa godhadhe viidiyoo dalagee duuleetuun irratti geggeeffamee eegalle as deemanii deemanii waa'ee Jawaarillee itti fayyadamini Oromoo tana keessaa kaatee lammatallee viidiyoo wayii dalagee sunillee qaaqa taatee ani akka kiyyatti paartii kamuu mormu paartii biyya bulchullee deeggaru paartii abaa'oo kanallee kafaa'oo kanallee ani nama nagayaa shaabii nagayaati. Alaabaa abbaa gadaa meena dhagaye ani ummataaf himaa jira baqaraa dhagaye si bichaa miti. Ani yeroo makam siin jeba baandiraan sun ta Oromoo guutuuti malee ta paartiitii miti baandiraan suni. Nama fashii ani fedhii lubbuu kiyyaa yaada kiyya ka ganama kaa'oo kiyya ka ganamaatitti fayyadamuu barbaada. Alaabaa abbaa gadaa tana fayyadamuu barbaada yeroo kamuu. Nama kamirraayyuu paartii kamirraayyuu bilisa ta'e si gala. Abbaa warrallee maalirrallee kamaalirrallee kun ana keessa nan jiru. Abbaa gadaa abbaa bokkuu ta'ee kiingi waan ofiin jedhu bulchaa biyyattii tana sirna gadaatiin bulchuu kaayoo kiyya ka of duraa waan ta'eef kana fayyadamuu barbaadaan. Oduu alaabaa abbaa. Somaalee. Edaa rakkataa biyya Sumaalee teetteetti ni rakkata goota bara iPhone tokko isaa ergituu duraan dusha. Moo rakkata manna hordofaa ani bakka natti dhaga'ama. Rakkata manna hordofaa jedhee baran. Akka abdusee kana biyya Kaayiroo taa'ee. Deeggartoonni kiyya hunduu bara koo jiran. Somaaleen. Deeggartoonni kiyya hunduu bakkuma rakkoo jiranii jedhee baran. Jalla wayyada hawas gool jalla. Wayyada ayyo wayyada alaabaa tan. Wayyada hawas gootu maal janinga jalla jalla moo maal. Haa taphannu haa.